أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، دوبا إيغا قالت ربي قالت نبي محمدي نقاف رحمته إسر ربه سيف. دوبا أرى إن شاء الله يا ربي نالافي سيف يواقي نالافي سيف kuta lammeessoo tam duraalleen qara irra dubbadhe isii waaqii kiristaanaa tokkumoo sadii maan jennaan kiristaan keessa warri waaqii tokko dhullee ni jira, ka tokko medhee tokkochumsuun kadhatullee ni jira. Ammoo yeroo guddinni tokkettee ammoo waaqa sadii yaammatti. Waaqii keen tokkettee waaqa sadii yaammatti. Waaqa abbaa jettee, waaqa ilmaa jettee, waaqa hafuura jetti. Warri gariilleen haadha waaqa jedhee tanallee bira darra. Warri Mariyamuu tan akkasitti akka waaqa kabajee akka waaqatti ol fuudhu jira. Akkanaan duuba waan kan irraa yoo rabbiin fedhan malee irra dubbachuu fedha. Na dhihaadha. Duub qaraa aaya Qur'aanaatiin jalqaba. Aaya Qur'aanaa Suuratul Maa'idaa. Suura shaneessoo Qur'aan aaya 72 fi 73, aaya 72 fi aaya 73, Suuratul Maa'idaa suura shaneessoo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. أرمت واقي وانجل يا كفاران جد، يا كفاران جتشو يا أرسن يا ديدن يا وقت كوتش وقال وجيسو ديدن. إنن الذين قالوا والرجل إن الله هو المسيح ابن مريم. والرجل قمت الليون الله يكان واقي يسوع كريستو علم مريم يتيجد. قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. وري كريستو علم مريم يتواقي جد. وري سويا كفر، وري سويا دوغر ربادي، يا وري سويا دوغر رغور، يا دوغا ديدي جد ربين ورسول. وري واق يس كريستون علم مريمي واقع يا واق أرسانية ورسول، يا واق دوغر أرسان واق تكوتش وايلين كم يا أرسانية. وقال المسيح أمو كريستو ما نجري برسيس دوري مسيح يجون أفان عرب، أفان عرباتي، أفان غريكيتي، أفان أمو خان أكي كريستاني اتفاهمتي. مسيح يجوني كريستو يجو، كريستو يجو لين أفان غريكيتي خمودة ميجو. دوب وقال المسيح كريستو وانجدي يا بني إسرائيل. يسوع كريستو دوري وانجد إيه المان إسرائيلي إيه المان يعقوب يجو قمي إسرائيلي تاغوس كل أيام تيام إيه المان إسرائيلي اعبدوا الله ربي وربكم. واق يا مدى الليو يا مدى الليو ألا جبروما اعبدوا الله الليو ألا جبروما ربي وربكم. الليو سن قوفتك هي اللي قوفتك هي سن الليل واق هي اللي واق هي سن الليل يجو. إنه رجمتي من يشرك بالله نمي واق ويلي تتولش فقد حرم الله عليه الجنة. نمس واقي يا جنة الرحرام سي نمس جنة دي بي جنة سينو نمي وانسو نردوي خواق واقي ويل قبل إيه أدوني بوسوني وانسو نرن دي بيونو إني الدنيا تنير ديمي فور ربي دلوف. Namni sun araarama hin qabu jedhe. Namni sun jannaan irraa haraam taatee jedhe. Sun deebi'ee jannaan seenuu. ومأواه النار أما teessoon nam suniilleen ibiddi jahannamiiti jedhe, ibiddaa jedhe. وما للظالمين من أنصار. Duub war daba hojjetu, warri uf dabse, zaalim jechuun war dabaati. وما للظالمين war zaalimaatillee hin taane, war dabaa kanillee hin taane, من أنصار qarqaaran tokkollee warraaf hin taane. Namni egerii war qarqaaree yookaan ibiddi sun keessa war baasu warraaf hin jiruu jedhe Waaqi. Duuba ayaan itti aantu, ayaan 73illee waan jettu: لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. Ya kafaran, ya didan, ya dhuga didan. Eenyuun? الذين قالوا warri jedhu, إن الله dhugumatti Waaqi, ثالث ثلاثة sadeen sadeenitii. Warri Waaqi sadeen sadeenii jedhu, Trinity amma warri afaan Firenjiitiin jedhu, sadeen sadeenii jedhu, warri sun ya kafaree, warri sun ya Waaqa didee, warri sun ya dhugarra badee jedhu Waaqi. وما من إله إلا إله واحد. Waaqi ammoo Waaqi dhibiin hin jiru, is tokkochi malee. وإن لم ينتهوا warri akkas jettan, ka Waaqi sadii tokkee jirettan, ka Waaqi sadii jettan, ka Waaqi Waaqa abbaatiif, Waaqa ilmaatiif, Waaqa hafuura jettan, yookaan warri Waaqa abbaatiif, Waaqa ilmaatiif, haadha Waaqa jettan kamuu yoo waan jechi sun lakkisuu baattanii, ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم عذاب jajjabaatti saniif jiraa jedhe Waaqni. Adaab jajjabaat kasan dhandhamtanitti san eegataa jedhe yoo waan sun irra deebi'uu baattan, ka Waaqii sadii jechuu sun irra deebi'uu baattan, warri Yeessoon Waaqa jettanii waan kan irra deebi'uu baattan, adaab jajjabaatti san eegataa jedhe Waaqni. Duba akkanaan Waaqii waa'ee hin fedhu. Waaqii waaqummaa isaa keessatti waaqummaa isaa nam tokkollee waliin hin qoodatu. Duuba jechi tokkochu Waaqa tokkochu qulqulloomsee tokkochummaa isaa diidessee himu Qur'aanaaf Baayiboollee keessa muummee hin qabu. Ka Waaqii tokko, Waaqii waa'ee hin qabu, Waaqii fakkeenni hin qabu, Waaqii waan tokkollee nam fakkeessinnaa, Waaqii anini waa'ee natti hojjaan ani hin obsuu jedheen Waaqii dubbate. Muummee hin qabu Baayiboof Qur'aanallee keessa. Duuba warri fakkeenyaaf Waaqii sadiitu akka tokkee jirettan, Waaqii abbaa fi ka ilmaatiif ka hafuura qulqulluu jettanii akkasi dhugeeffattan. Ka jarri kun sadeenuu Waaqa tokkummaa, Waaqa tokko waliin qaban jettan, dubbiin teessan jechoota hedduu hatta Yeessoollee dubbata Baayiboo keessatti jechoota hedduu wal dhabdi. Duuba haq danda'u irra himaa, jechootii waaqummaa Yeessuu mormitu Baayiboo keessa muummee hin qabdu. Ha Waaqa tokko qulqulleessitu muummee hin qabdu. Ammoo irraa haq danda'u isanii irbaa obsaa na caqafadha. Kitaab Mataayoo, Matthew, boqota 4 qajeeltuu 10 irratti, qajeeltuu 10 irratti jennaan Yesuus waan jedheen sheexanaan, "Na bira deem sheexan, xaafii waan jettuu" jedheen. Xaafiin inni baanu kitaaba duraan gabbu'i, Tawraat taanaan, Zabuur taanaan, kitaaba ergamtoota Waaqata duraan itti gabbuutu sun keessa jechu Waaqa fudhatee waan jedhe, "Sheexan, xaafii waan jettu, Aabboo waa kan kee calla guddisi, isum callaa hojjedhu." Maan jennaan armatti sheexanatti yoo gubbaa aansitu, "Sheexa kanatti naa gajjedhi" jedheen. Jennaan Waaqa callaa, xaafiin Waaqa callaa gajjedha, Waaqa callaa hojjedha jetti, "Na bira deemi" jedhee sheexanaan. Yoo sila inni waaqumsuun taate jechuuf malan sun naa gad jechuun mala. Ammoo xaafiin akkan jetti jedhe. Kwa hivyo hojjechuuf malan, ka gabroomuuf malan, ka yaammachuu malan waaq tokkochi calla jechuudha. Hayyee, kitaaba Mataa sun qajeeltuu boqot 6 qajeeltuu 9 irratti Yeessoon akka waaqa kadhatan nan barsiise. Waan jedhe akki kadhatan akkanaa jedhe. Qajeeltuu boqot 6 qajeeltuu 9 irratti. Abba waaqa keenna ka gubbaa jiru, abbo keen ka gubbaa jiru, ka gubbaa jirtu, maqaa kan kee qulqulloo haa guddisanii jedhu. Galta abbo keen ka gubbaa jiru, ka gubbaa jirtu jedhu. Innilleen keessum jiru. Akkan jedhee kadhacha waaqa nan barsiise Yeessoon. Kitaaba Mataa sun boqot 11 qajeeltu 25 irratti waan jedhe. Hojja sun Yeessoon waan jedhe. An galata sii deebis. Anin galata sii deebis. Ee aabbo abba lafaaf gubbaa. Gartaa Yeessoon waaqa faarsarmatti. An galata sii deebis. Ee aabbo abba lafaaf gubbaa. Waan ati waan kan war qalbii qabuuf warra waa barate dhossitee ijoollee didiqqootti mul'ifteef. Gartaa waaqa gubbaa jiru faarsi Yeessoon. Yoo ofii inni sila waaqumsuun taate wanni inni waaqa gubbaa faarsuuf maal? Tun cufa kinni waaqummaa hin qabne garsiifti. Hayyee, boqot 12 qajeeltu 31 irratti, boqot 12 qajeeltu 31 irratti, qajeeltu 32 haga qajeeltu 31. Waan inni uf baane, nami ilma nama miidhu, ilmi nama kan inni baana uf baana. Nami ilma nama miidhu araarama argataa jedhe. Ammoo nami lubbuu qulqulloo miidhu haga jiruu jireenya araaram hin argatu jedhe. Yoo warri jarri sadee waaqummaa waliin qaban, akkam tokko keessaa arrabsitee araaram argattee, yoo kaan dhibii arrabsite ammoo araaram hin qabne? Yoo waaqii abbaatiif, waaqii hafuuraati, waaqii ilmaatiif, waaqii hafuuraa, warri sadeen waaqummaa tokko waliin qabaatan, ka warri nam tokko akkam tokko arrabsitee araaram argattee, yoo ammoo kaan warri jar sadeen keessaa tokko arrabsitee araaram argattee, ammoo tokko arrabsitee araarama hin arganne? Tunfaan akka warri tokko hin taatin kabisa mirkaneessiti. Akka warri tokkummaa waliin hin qabne, akka warri waaqummaa waliin hin qabne garsiifti. Maan jennaan ati hafuura qulqulluu arrabsitee araarama hin argattu jedhan. Ammoo yoo Yeesoo arrabsiti, Yeesolleen waaqa sadeen isaan dhugeeffatan keessaa tokko, yoo Yeesoo arrabsite ammoo araarama hin qabda. Araarama argattee, yoo ammoo hafuura qulqulluu arrabsite araarama hin argattuun, akkas jechuun jarri sadeen waaqa tokkummaa waliin hin qaban jechuudha. Hayyee, Mataa 14:3 irratti, Mataa 14:3. 33, 33 sadiiniti, 33, boqot 14, Mataayoo, kitaaba Mataayoo boqot 14 qajeeltuu 23. Ahaa, qajeeltuu 23ti, qajeeltuu boqot 14 qajeeltuu 23. Eegii biyyaa galchi Yeessoon, eegii biyya wa barsiisee biyyaa wa galche, dubbii waaqa biyyaa galche, kophaa ofii gaar koree akka waaqa kadhatu jedhe. Lafti golgoloomnallee kophuma ofii taa'ee. Yoo nam barsiisuuf akkas ta'etan, fakkeen nam kiristaanonni bita nam barsiisuuf deemee waa kadhata jetan, armatti inni kophaa ba'ee namii isin gara deemee kophaa waa kadhate. Een namni achiis argee isirra bara ture. Ka waa kadhatu isatti haaja irra waaqa irra haaja qabaa agarsiifti. Ammoo waaqi haaja nam tokko irra hin qabu. Yootiin Qur'aan suura 35 aya 15 dubbiftu yookaan Qur'aan suura 19 Suuratul Maryam aya 93 dubbiftu, waaqi haaja nam tokko irra haaja hin qabu. Nami ammoo haaja isirra qabuttis kadhata. Nami haaja isirra qabutti isaa gabroomee isaa gad jedhee is faarsa. Ammoo waaqi dureessa kadha namaa kadha wayirraa durooma. Kana waan tokko haaja waan nama kadhatuuf hin qabne. Akkas jechuun duuba Yesuun waan inni kophaa bahee waa kadhateef akka inni waaqummaa hin qabne agarsiifti. Akka inni waaqa hin taatin inni nu garbichi waaqaa tan agarsiifti. Tanaaf kophaa baheetti waa kadhate. Ammallee kitaaba Markoo keessatti boqot 1 qajeeltuu 33 qajeeltuu 35 irratti, boriyyaa afaan barii, Markoo beekan boqot 1 qajeeltuu 35, boriyyaa afaan barii Yesoon ka'ee fuula namii hin jirre dhaqee waa kadhateeti. Hayyee, kitaabun Markoo boqoti 6 qajeeltuu 46, qajeeltuu 46, inni eegii nagayatti biyyaan jedhe dhaqee gaar horee waa kadhateet. Gaar horee waa kadhateet. Afaan barii ganam barraa ka'e. Boqot 1 qajeeltuu 35 irratti kitaaba Markoo, boriyyaa afaan barii Yeessoon ka'ee fuula namii hin jirre dhaqee waa kadhateen. Maan jennaan haajaa waaqa irra qabe jechuudha. Garbichi waaqaa jechuudha. Waaqa fedhii isa guutuuf is kadhataa jechuudha. Malee ammoo waaqi yoo sila waaqa taate haajan inni waaqa kadhatu waaqa dhibee kadhatuuf hin jirtu. Inni nuuf danda'uuf ga'a. Kitaabun Markoo sun boqotu 10, kitaaba Markoo boqotu 10 qajeeltuu 40, Yeessoo waan jedhu qajeeltuu 40 jechi kun gubbaa gadaansitu. Nam tokko ijoollee lamta Yakkoboo fi Yohaana ilmaan Zebedaayoo tana Yesu dhufe Yesu wa kadhate. Jennaan Yakkoboo fi Yohaanan ilmaan Zebedaayoo isatti dhiyaatanii waan jedhaniin, "Aabbo, waan tokko nuu tolchi" jedhaniin. Inni waan warraan jedhe, "Maan feetan ka'aniin sila isanii tolchuu?" jedheen. Warri waan isaan jedhe, "Nu lachuu mirga bitaa kan kee tataa'u feenaa fin kan kee keessatti." Yaani gubbaatti guyyaa qiyaamaa yookaan jannat keessatti namni tokko mirga kan kee taa'ee tokkollee bitaa kan kee taa'aa feenaa dhaattu taa'uu feenaa jedhaniin jannaa keessatti. Ammoo Yesuus waan warraan jedhe, "Waan kadhattanillee hin beektanii" jedheen. "Waan kadhattan hin beektanii" jedheen. "Isan mudunu an dhuguun dandeettanii?" Dhuddaniini. Fulaa inni amma muduun an dhugtan dhuguu dandeettan jedhe. Mee ta afaan Faranjii dubbifna fula sun xiqqoo. Markoo 10:35. Markoo 10. 35 irraa yoo dubbifne. He sat down. 35. James and John, the sons of Zebedee, came forward to him and said to him, "Teacher, we want you to do for us whatever we ask of you." And he said to them, "What is it you want me to do for you?" And they said to him, "Grant us to sit one at your right hand and one at your left in your glory." But Jesus said to them, "You don't know what you are asking. Are you able to drink the cup that I drink, or be baptized with the baptism that I'm baptized with?" They replied, "We are able." Then Jesus said to them, "The cup that I drink, you will drink. And with the baptism with which I am baptized, you will be baptized. But to sit at my right hand or at my left is not mine to grant, but it is for those for whom it has been prepared." Mudunuun dhugu dhuguu dandeettanii jedhe. Mudunuun inni baanu maan jennaan, yoo nama waaqaa, nam karaa waaqa gubbaatti nam yaamu, karaa waaqa irratti dhuga namatti himuu nyaapheexxuu gabda. Si miidhan. Manii dhaafa si geessan. Dhiba kakkaatte gadi si dhaqqabuu mala. Wanni inni amma mudunuun dhuguu fedhu hin dhuguu dandeettan jedhuuf, mitihaanan kee gabba'u, fatanaa egeri fatanamu isanii dandeettanii hin dandeennaa jedhee, warri in obsinaa jechuu, shiidaaf dhibaaf dheeffellee keessatti in obsinaa, hin dandeennaa warri jedhu sun. Duubi yeessoo waan jedheen, dhugaa hin dandeettanii jedheen. Ammoo janna keessatti harki mirgi hitaa'uuf bitaa taa'is an sun isanii kennuu hin danda'u jedheen. Yoo waaqa taate maaf akkas jedhe? Yoo waaqa taate wanni inni akkas jedhuuf maan? Maaf ani hin danda'u, janna keessatti harki mirgaaf bitaa san teessisuu hin danda'u, sun warra waaqii qopheesseefiitti argataa wanni inni jedhuuf maan? Akkas jechuun inni amri sun ittiin qabe jechuudha. Haa isirra amrii qabu jira jechuudha. Akkanaan akkan jechuun inni waaqa ta'uu danda'a jechuudha armalleetti. Hiikkan jechi bitaaf mirgeetu tun hiikka dhibiillee hin qabdi. Qur'aan keessatti ashaabul yamiiniif ashaabul shimaalii jira. Warri mirgaatiif warri bitaa jira. Warri mirgaa warra jannat dhaalu. Warri bitaallee warri biddaati. Yeessoon gubbaa tanaatti maan jedheen? Isa waan kadhatanii hin beektanii jedheen. Waanuma kadhatanii hin beektanii jedheen. Dhugaa yoo warri mirgaaf bitaa kadhate, mirgaaf bitaan, mirgaan mirgi janna, bitaan jahannam, ibidda. Tanaaf isa waan kadhatanii hin beektan jedheen. Maan jennaan, Yesuus dhiyaachuun hammeen hin qabdu. Dhaattuu Yesuus jiraachuun egeri jannat keessatti isatti aanuun waan hammeen qabaatiin, waan hamtuuniti wanni warri kadhati. Ammoo Yesuun ammoo akka dhibiif faham jecha kana. Hiika biraa jira. Hiikan bira sun maan? Mirgaaf bitaan ashaabul yamiini fi ashaabul shimaali Qur'aan keessatti. Ashaabul yamiiniin warri jannataati, ashaabul shimaali warri biddaati. Kwa hivyo hujii janna nam geessaniif yookaan ibiddi nam geessan sun hujii sun tiyyaaniiti jechuudha. Jannaa fi ibiddi nam geessuun tun hujii tiyyaanitii, sun ta warra waaqii qopheesseefi. Yoo warra jannaallee waaqii duruu qopheesseef jechuudha. Yoo warri ibiddaallee duruu warra sun ibiddi sun waaqii duruu qopheesseef. Kanaafuu ani amrii ittiin qabuu, dandeettii sun ittiin qabuu jedhee jannaallee keessan kaa'uu danda'a jechuu agarsiifti. Ammoo jechuun akkana jechuun akkana Nabi Muhammad hadiisa Sahih Muslim keessatti hadiis 489 keessatti sahaban tokko Rabiicatu ibn Ka'ab al-Aslamii jedhani. Namni kun halkan rasuula bule, rasuula dhibin haaja inni qabu qarqaar, hujii qarqaarman isa keessatti bisaan weessidii faa buusee fi haaja inni qabu isaa ergati. Jennaan dub rasuuli mee waan feet kadhadhi jedheen. Jennaan akka jannat keessatti si dhiyaadhee jaarsii ta'u fedhaa jedheen. Jannat keessatti. Hayyee tayyaa dhaga'e, ta dhibii maan jennaan tanuun fedhaa jedheen, ta dhibii waan ta dhibii iyyuu fedhu. Jennaan rasuulillee waan jedheen sallallahu alaihi wasallam, kadhaa waaqaa kadhachaa sii kadhadhu irratti atillee guddisee na qarqaaree jedheen, sujuud guddisee addi tan laf keeyyadhe, alleen addi laf keeyyadhee sii kadhadha, kadhacha sun atillee addi laf keeyyadhe, kadhacha sun irra na qarqaaree jedheen. Wanni ati kadhattu jechuun hin guutamti. Malee garantii kenneefi sii kadhadhaatu furru mataa hin jenneen, atilleen kadhadhi jedheen, kadhacha sun irra na qarqaaree jedheen. Duuba Yesuulleen tanaafoo sun ani hin danda'uu jedheen. Jannaaf jahannam nam geessu sun tiyyaanitii jedheen. Ammallee hiikkan jechi Yeesoo kun hiikkan isii dhibiin Suuratul Ankabuut suura 29, suura 29, Suuratul Ankabuut Suuratul Ankabuut آية 2 irra alif laam miim أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ربنا كلمات وأن نسلكم سيتني إسي نمي كلمات نمي ولني.